Obbo Shimiin akkas godhu jedhanii eenyutu yaade? Kaballaaf dhiitichoochi maalirraa dhufe kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Gara biraatiin immoo biyya alaanis hin geessa. Anatu kaffala, rakkoon qabu horota. Biyya alaanis anatu kaffala. Kan awurooppilaanii kan maalii maal Gubanni gubanni. Gisee biyya alaa sin geessu keessatti immoo Saawudiin sin geessa. Saawudii keessatti mana maadaamii mucaan hojjettu jirti. Yeroo siin galuudhaaf jettu. Gara biraatiin immoo maakii fi raachee gidduu maaltu jira aansuu kan naan jedhaa jirtan. Gurbaa kana biloo godhi isin hin jenne. Kamiini? Raachuu maal jettanii kan. Maaltu ta'aa jira kan waliin ilaallu ta'a. ቆሻሻ ኦሮሞ ኦሮሞን ለወላይታ ጥርግ ሄደ ሄደ ጥርግ ወላይታ ሄደ ቆሻሻ ጥርግ። የማንም ልቅምቅም የሰው ልክ የማንም ልቅምቅም ልክ አታውቅም፣ ጠነቅቆ አይጠብቅም። Fiistaalii bicaa Oromiyaa jedhuun dhufti. Inaaso. Inaaso. Nama akka namaatti nan kabaja. Garuu arraba akkanaa gizee nu arrabsanu gizeen dhaga'u baay'ee garaa na guba. Gara kamiin deemaa jirra kan jedhus gaaffii guddaa kaasaa jira. Laayivii irratti namoonni laayivii irratti waan nama kolfisiisus na wallaale. Wanti inni godhaa jiru maayin? Akkamitti kanaan kolfama kan jiru, akkamitti qallii ta'uu danda'a? Amantiidhaan, aadaadhaan, gara kamiin akka uummanni keenya deemaa jiru hin beeku. Haa ta'u malee jarri keenya immoo mana ammoo maal godhaa jiru jarri keenya? Bishaan itti dhaqi. ኬኩ ባናታቸው እንዳይገባ Irra jedhu. ነቀለው። ቆይ ቤቱን እንዳያቃጥሉ፣ ቤቱን እንዳያቃጥሉ። በጎን በቃ ወላ ካልዋ በጎን ነው የገባው። አንተ ተረተካር itti dhaabattee nama lamaan intinuun gudeedutu እኮ gudeedaan ይሄ gudeedaan waan dhiirri qabdee keechaa buqqisee irra deebisa inkaabila. Tun saba keetii iyyaa jiru inni mana keessa akkas ta'e. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtu horoota? Nagayaa fayyaa. Jara amantii biraa. Jara amantii musliimaa. Jara amantii kiristaanaa. Jirra jirtu, akkam, nagaa fayyaadha. Laayivii irratti wanti mudate tokko jira. Ijoollee keenya lamaan gidduutti maaltu uumamaa jira kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Maakii, gurbaa kana biloo godhi isin hin jenne. Kamiini? Raachuu maal jettanii kan. Ani addunyaa tanarratti block gisee nama godha akka nama du'eetti nama irraanfadha. Block godhaan hanga yoo manguddoo wali baatee block keessaan barsaniif hin badhiise. Malee silaa dur hin dabarse. Maa amma nan gooture, amma na godhi. Anas si dursayyuu, si durseen block si godha. Kunoo siif tasaa akka asli. Har'a maal akka taatan. Akkamitti block gooteenii giddu lamaan jaraa wanti jiru maa inni jennaan gaaffii guddaa kaasee jira. Jara haadhiis nuti gara Jimmaatti mimeesni gara Jimmaatti yeroon isin geessu keessatti dheengaddaa dubbii tokko dhageen ture achi. Dheengaddaa dubbiin tokko achi naaf ergamee ture. Har'as halkan waa tokko naaf ergamee jira. Wanti naaf ergame kun waan baay'ee garaa nama nyaatudha. Lillahi wa inna wallaahi haati ilmoo itti makalaaqiyaadha jechuudha, kun akkana hadhaa of ajjeefte jechuudha. Wayyoo haadha, wayyoo haadha ilmaa yaa godina Jimmaa aanaa Omoo Beeyyam keessatti jechuudha. Ganda meedaa booreetti jechuudha, wallaahi warabbal kaaba. Kana akka qaama dhimmi ilaallatu biraan nu gaayaa, obboleeyya rabbiin sodaadhaati. Haadha ilmaa jechuudha, kunoo ilmoo itti akkana rooraati jechuudha, giddiin jalaa qabanii jechuudha, bakka ilma kalaakiyaa geessu jennaan. Haadha jaraa ilma fuudhanii gara amma waraanni gaggeeffamuudha jedhutti ergani. Haati gizee wanta kana agartuu hin dandeenye. Ilmoo kana qofa qabdi nan jedhanii. Haati waan kana arguus dhaga'uus hin dandeenye. Wanti isiin dandeessu wanti dhumaa of ajjeesuudha. Gurbaan kun osoo hin jiru deemee hin du'u kan jedhuudhaaf akkasiin of ajjeestis dhaga'aa jirra. Baay'ee baay'ee gara nama nyaata. Yeroo kana keessatti dirqamaan osoo hin taane fedhiidhaan kan ijoolleen dhaqaa jirtu. Garuu immoo haa ta'u malee warri gara gadi namoonni jiran, abbootii aangoo gara gadi jiran, jarri sun dirqamaan wanta kana godhaa jiru. Waan kana immoo namoota baay'ee irraa dhaga'aa jirra. Amma laal Dubaay kana qalliitti seenuun hin jiru. Asii hojii tiraafikii fattashneen nama sin jaanii akka tutaalanii too Dubaayitti galuun hin jiru maqaa yaamnaa hidda kecha wajjin haasoftan. Ishi. Toomaas Haayiluu. አቤት። Okay, baaran kun echaa dhufe ante. Maa የትውልድ ቦታ የት ነው? መደወላቡ ነው። ወደ ወላቡ ነው? Ah, obboleecha biraazariiti yonnoodha fira keenya. Kush ነው? ሰኚ ኩሽ? አዎ፣ ከሴሜቲክ ጋር ዘመድ ዝምድና አለ? እነሱን በጣም ነው የምጠላቸው። አዎ፣ ሴሜቲክ ጋር ንግግር እንጅሩ። የለም። እለፍ አንተ እለፍ እለፍ keenya keessan እለፍ። እሺ ጣጣይ ቴዎድሮስ ሀብተ ወልደ ጊዮርጊስ። አቤት። ሰኚ በጥባጭ። ምን እናንተ ሰዎች እንደ barta seete kan tanaan duraatu garaajii keessa dhokottanii too waan isin hojjechaa turtanii argineerra. ተመለስ keechanii ና ና ና ና ና ተመለስ አንተ ሂድ እለፍ። አዎ sennaan hin baatan eega galliitti. ያከናችሁ በቃ። አንተ እናትህ ነህ ምራጫም እለፍ። ምን ቦንግ የጭንቅላት ነው እንዴ? ለማ ኩሺ ፊት። እሺ ቦጌ ቦጋላ። አቤት። በእናትህ ሜቲክ አንተም ለመግባት ኪሎ ለነፍተ ተመለስ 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 እንጅሩ እንደ ከዚህ በፊቱ ከኛ ምናምን ጨፈሩን እንትን ነው ፎቅ ምናምን ኑ ነው ከኒጃሬ እኛ ልጅ ነው ጅማ ልጅ ነው የጃረው ብለህ ተመለስ ሂድ። እኔም እኮ ጠንብቻለሁ። ሂድ እናትህን ለማ ኩሽ ፊት ቦንጌ ጭንቅላት ሂድ ፋንድያ ቆጦ እንደበርታት ትሩታልቶ ilma keemju Warra taate akka viidiyoo tokko tokko kolfee beeku. Viidiyoo gurbaa karaa garuu dhaboosisuudhaaf kee warra sana jara. Yaa'ii baay'ee dandeessa. Haa ta'u malee wanta kana qabatanii jarri immoo akka baraatti yaadaa jiru. Garuu jaraaf waan garee natti hin fakkaatu. Gara biraatiin immoo mimmiq biyya alaanis hin baasa. Oorota anadha har'a birrii kootiin baatu. Birrii ayyeriin kaffaltan biyyi birrii waa tokko hin kaffaltan birrii paaspoortii wanta hariyyoo anatu danda'a. Biyya alaa sun geessu keessatti ijoolleen keenya Swiidiniin dhaqanii turan taphattootni Itoophiyaa. ታዳጊዎቹ ስዊድን ሀገር ሄደው መጥፋታቸውን ተከትሎ ፌዴሬሽኑ የጠፉት 20 ኢትዮጵያውያን ተጫዋቾች እኔ አላቅም ማለቱ ተገለጸ። በዓመታዊው የጎቲያ ካፕ ውድድር ላይ ለመካፈል ወደ ስዊድን ያመሩ ታዳጊዎችና የቡድን አባላት በስዊድን መጥፋታቸውን አስመልክቶ የተለያዩ መረጃዎች እየወጡ ይገኛል። በጉዳዩ ዙሪያ ምላሽ ወይንም ማብራሪያ እንዲሰጥ ወደ ኢትዮጵያ እግር ኳስ ፌዴሬሽን ጥያቄዎች እየቀረቡ ሲሆን ፌዴሬሽኑ የቡድኑ አባላት መጥፋት ያሳዘነው መሆኑን በመግለጽ ታዳጊ ቡድኖች በመሰል ውድድሮች ላይ በራሳቸው ጥረት በሚያገኙት እድል ወደ ውድድሩ የሚያመሩ እንጂ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድንን የወከሉ አለመሆኑን አስታውቋል። Taphattootni jara kana Swiidiniin deemanii Swiidin yeroo deemanuu keessatti egaa carraa al tokko qofa argatanii carraa kanatti fayyadamanii achi keessa Swiidinin keessa badanii jiru. Wanti jarri badaniifis maaliif akka inni ta'es hin beekamne karaan beekanuma jettanii yaaduu dandeessu. Waan sanaaf osoo hin taane carraa biyya alaa kana argatanii ijoolleen asii gizee deeman rakkina guddaa keessa ba'anii deemu bishaaniin nyaatamanii deemu. Jarri garuu haala salphaadhaan gatii deemanii jennan badanii jiru jedhamee haasa'amaa jira. Finfinneen gara kamitti adeebitu? Finfinneen ofiisiitiif of dandeessi akka naannoo taatu moo Oromiyaa jidduutti Oromiyaatti gara galtee Oromiyaatti adeebitu jedhamee gaaffiin danuu gaggaafatamaa jira. Namoonni baay'een ofa dandeessus kan jedhan jiru. Namoonni baay'een immoo gara Oromiyaatti adeebitu kan jedhan jiru. Gara Oromiyaatti yoo deebite balaan Finfinnee irra jiru baay'eetu jira. Wanti sun hariin Oromiyaa irratti fe'ama kan jedhamus ni haasa'ama. Silumaa Oromiyaa akkasiin taate immoo nu ni beekna. Haa ta'u malee osoo taate አዲስ አበባ ራሱን የቻለች ክልል ከሆነች ኦሮሞ ጠቃሚ ይሆናል። በተለይ የኦሮሞ ወጣቶች ጠቃሚ ይሆናሉ። እንዴት በሉ? አንደኛ ቡራዩ፣ ሱሉልታ፣ ለገጣፎ፣ ለገዳዲ፣ ዱከም አካባቢ ያላችሁ ወጣቶች ራሳችሁን ማዘጋጀት አለባችሁ። አንደኛ ራሳችሁን የሆነ border መስራት አለባችሁ። ከዛ በኋላ አንድ እግርተኛ ከአዲስ አበባ ሲወጣ ከሌላ ቦታ ወደ አዲስ አበባ ሲገባ 100,000 መጠየቅ ነው፣ እስከ 200,000 መጠየቅ ነው። አንድ ሹፌር በመኪና አንድ ሰው ማንኛውም አካል በመኪና ወደ አዲስ አበባ ሲገባ ከአዲስ አበባ ሲወጣ 500,000 እስከ ሚሊዮን መጠየቅ ነው። Okay፣ የውሃ አገልግሎትን መቋረጥ ነው። የ electricity አገልግሎትን መቋረጥ ነው። ማንኛውም ሰው የትኛውም አገልግሎት ወደ አዲስ አበባ ካለ ቀረጥ ውጪ እንዳይገባ እንዳይወጣ ማድረግ መቻል ነው። እዚህ ላይ ኦሮሞ ብዙ ጠቃሚ ይሆናል። አዲስ አበቤዎች አብሮ ይወጣሉ። Akkas waa danuutu jira. Waa danuutu balaa danuutu uummata keenya irra gahaa jira. Dhoqqeen achi keessaa haramee bahu, bishaan achi keessaa xuriin adda addaa bahu, wanti hariinuu kan deemee itti naqamu uummata keenya irratti fe'amaa jira. Uummata keenya irratti waan baay'eetu godhamaa jira. Haa ta'u malee kanatuma kun hariin jiru kabajaan qabdu jira. Kun hariin osuma uummata keenya irratti godhamaa jiru kabajaa tokkoon qabanu kabajaa jiraamu haala jarritti argatan mimmijeessuun barbaachisaadha. Maqaa kee handallan siimati. Maqaa kee handallan siimati. Dhiisi dhiisi hattuudha tuni. Camlaaqa. Kottu gara seerratti deemna. Kottu gara seerratti deemna. Dhiisi dhiisati dhiisati hin dadhaaqa. Kooppireetivii bantee to'anna zarafaa jirtu ishiidha takkaan uummata zarafaa. Dubartii haadha ilma namaa gadaamessa keessa dhiittaa gara kaballaadhaan. Ani kabaja guddaadhaan si beeka malee ante maal ati shimee Bishooftuu jedhanii duran si beeka malee kabaja guddaadhaan si beeka malee dubartii haadha dhiiraa akkanatti gadaamessa keessa dhiittaa akkatti kaballaadhaan acooltaa. Taarikiidha baqa baqaa taarikiidha baqa annaa acabarabbaraa jedhanii shimee Bishooftuu tibba kana garmalee acabarabbaraa jirranii. Kanatti intala kana ishee matattuudha ta'e ani waan sayyuu naan galle baqa nayee dafee isinitti fidee dhufe bicha hataa jedhudhan garmalee maqaa isaatiin hataa jedhudhanii hubadhaaf share, copy link, repost godhaaf. Dubbichi waa tokko nuuf hin galle, mucaan yeroo kanaatti rukutamaa jirti. Shimeetti dhugaa maaltu hojjetame kan jedhu gaaffii guddaadha. Gara biraatiin maadaamii ishee fi ilmaan ishee isii shanya'uudhaaf gara eerpoortii deemu. Yeroo eerpoortii deeman keessatti ilmoon ishee, ilmoon maadaamii mucaa kanarraa bahuu diddee boossee mucaa kana akkasiin deebitu kadhataa turte. ከምታደርገኝ ክንፍፍ ለእኔ ሰብባይ ሰብሰብ ለሞት ብያለሁ ፍቅር ደግነት ስላላት ምን አለ አካሌን ብሰጣት ብከፈልላት ስወድላት ላፈቀራት ሰው ስወድላት ፍቅር መስደፋት ስወድላት ሸለምክ። يا ماما روح جاي جاي تودعكم جاي تودعكم يا ماما، لا ما تبكي. Kan deemte haadha fakkaatti. Haati osoo bira jirtu nama biraatiif akkas bo'uun kan baay'ee nama ajaa'ibsiisudha. Kan guddiste mucaa kana jedhames ni haasa'ama. Haa ta'u malee immoo ijoolleen kun irraa ba'uu didanii akka kanaatti itti marmaratanii bo'aa jiru. Mucaa kana maaf achitti hambisuu dhiisanis kan jedhamus gaaffiin gurguddaan ka'aa ture. Haa ta'u malee mucaa kana immoo achitti hambisuus hin danda'amne. Mucaan galtee hojii baay'ee yookaan immoo maatii gatii hin qabdu jennaan maatii ilaalus ni barbaaddi. Kanaafuu jennaan achi ba'uunsi dirqama gatii ta'e jennaan achi baatee jirti. Ijoolleen garuu hin dandeenye. Haadha harkaa ba'anii, abbaa harkaa ba'anii akkuma isin agartan kana deemanii itti marataa jiru. Maal godhama, dhumni isaa akkam ta'es kan jedhus gaaffii guddaa kaasee jira. Garuu haa ta'u malee immoo faluma meeqaan harkaa baasanii haatis akkasiin ilmoo isii qabattee isiinis immoo akkasiin gara biyya isii galtu godhanii jiru. يلا يلا يلا. شو بدك نعمل بكره يا بابا؟ وين بدك نظهر؟ ليش يا بابا؟ بالي تحكي مع حدا كنت عليها زعلانة وماما صدمت. Kana agarree kaanu biyya keenyatti yeroo deebinu immoo biyyi keenya nagaa miti. Maaf akka jarri nu arrabsus hin beeknu. ቆሻሻ ኦሮሞ ኦሮሞን ለወላይታ ጥረግ ሄደ ሄደ ጥረግ ወላይታ ሄደ ቆሻሻ ጥረግ ኦሮሞ ቆሻሻ ነህ። የምን መንግስት ነህ አንተ? ቆሻሻ ደደብ ማይም ኦሮሞ። ኦሮሞ መቼም አያሸንፍም። ከደቡብ ልጆች ጋር ጭራሽ አትገጣጥም። እናትህ ትበዳ አንተ ዘር የሌለ ቆሻሻ። መንግስት ነው አሁን ወላይታ በዚህ ሰዓት መንግስት ነው። ከደቡብ ልጆች ጋር አትገጣጠሙ። አንድነታችን አይለየም። የደቡብ ልጆች ማለት ነው። ቆሻሻ ኦሮሞ እየነገርኩ ነው። አንተ የቆሻሻ አንተ ቆሻሻ መሀይም ኦሮሞ አፊ ኦሮሞ እናትን ዘመንዘሬ እናቃጥላለን። እኛ የደቡብ ልጆች ማለት ነው። ቆሻሻ ኦሮሞ ቆሻሻ ነው። እናት ትበዳ አንተ የዘር የሌለ አንተ ቆሻሻ አንተ መቼም አሻ ባለፈው ነገርኩ ከኛ ልጆች ጋር game አትጫወት ብዬ ካልነገርኩ እናትን ካሁን በኋላ ከወላይታ ልጅ ጋር ኦሮሞ የሚባል ዘር ማለት ነው ፐርመን ማለት ነው በደቂቃ ውስጥ ለደቂቃ ትሸነፋለህ። አንተ ቆሻሻ መሀይም። Bara bofti nama hiddee lootutu nama kajeela jedhan. Yeroo yaadu keessatti maa inni beektu horoota. Yeroo baay'ee garaa laafessa qabna. Yeroo baay'ee namaaf tasa malee yaaduu qabna. Yeroo baay'ee namaaf garaa keenya dabarsinee kennina. Wanti kun garuu booddeen isaa nu miidhaa jira. Wanti kun garuu booddeen isaa dhufee nu nyaataa jira. Leenci ciiseennaan yoo dhufte harreen irra jetti waa tokko miti. Kun gaaffii hin qabu bakka. Leenci amma inni achii ka'utti akka barbaadde yoo namni waan barbaadde goote giroo isaati. Gaafa kee haa ka'u leenci. Mucaan keenya tokko biyya alaatti dheengadda duutee turte. Mucaan kun akkamitti duute kan jedhu gaaffii guddaa kaasee jira. Haa ta'u malee abbaa manaa isiitu birrii miiliyoona 1 ol. Ishee nyaateennaan gara dhaqxu dhabdeetis kan jedhamus haasaan tokko tokko ba'aa jira. Turreedhe. Okay. Isheen bakka hojii, ati bakkee bira toole. Inni sun wal nu mormisiisu achirraa rakkoo hin qabu ani. Birriin obsee birrii miliyoona 1 oliitu sirra jira. Ragaa sassaabbadhee kan walitti deebinu ta'a. Akkanumatti ishiin lubbuun hin jirtu, ishiin ol jettee hin dubbattu, waakkattee bira darbuu hin dandeessu. Kana jala mureen sitti hima. Birrii miliyoona 1 oltu sirra jira. Obseen ana faana hojii qabdi. Sirriitti walitti dhiyeenyaan beeka isheen. Okay? Amma ishiin ol jettee hin dubbattu. Kanaaf abbaan feetan waan feetan haasoftanii mormattuu jechuudha. Kanaaf birrii Itoophiyaa miliyoona 1 oltu sirra jira. Kanaaf ragaa sassaabee walitti deebinaa anaaf ati. Obsee wajjin waan dabarsineetti. Ati garuu kanaan dura ishii reebdee turte. Video call na wajjin haasa'u record godheen qabaani. Akka ati ishii reebde. Har'a iddoo kanatti Yoonaas ati qulqulluu of gootee teessee haasofta. Har'a garuu isheen hin jirtu argite, lubbuudhaan hin jirtu. Atillee miidhagdee teessee haasofta. Obboleettii keetiin argadhu umaatiin hin jedhu ani. Ati bineensa guyyaati, bineensa halkanitti nama ishee dabarteedhaati. Okay, akkasitti qabadhu. Hundi keenya guyyaa eegganna hin galla addunyaa kanarraa, na dura galtaa fi si duuban galaa isa santu beeka. Garuu lubbuun darbuu isheetiif ati sababa siin jechaa hin jiru ani. Okay? Jireenya ishee waan si faana qabdu xumuratteerti. Garuu intala kana itti roorristan, jireenya ishiititti taphattan, mansalaalii godhattanii irra dhaabbattanii jireenya keessaniif akka milkaa'u gootanii. Ati of danda'een Dubaay dhufee maal maal kan jettu, osoo obseen hin jiraanne akkamitti Dubaay dhufuu dandeesse? Ideaan sun akkamitti sii dhufe? Sababa obsee Dubaay hin dhufne, ati maaliif akkatta kana? Namni hin dubbatu wayiin ishiin nama hin qabdu wayiin namatti hin himtu jettanii akka hin taane akka hin goone dubbii jechuudha. So dhimmichi ishii xumurame, ani gama keessatiin itti deemuu barbaadeetan ture. Eega gama uummata bal'aa kanaa gadi dhuftanii ofii keessaniin baay'ee shaggaadha. Akkasumatti itti deemna jechuudha dhimmicha, garuu wanti ta'ee ta'ee hunduu darbeera. Maallaqa ishee sirraa qabdu san harma ishiitii galchiif. Lakki, narra hin jiru yoo jettee, ani ragaa sassaabee siifan fida. Biyya san keessatti illee seeraan wal gaafachuu hin dandeenya. Galatooma. Ishi ittaanuu seenaa. Qoy, qoy, qoy. Dhiifama, yeroo tokko seenaa comment bani, uummanni yaada isaa ibsatu. Kuni miidiyaadha. Yaada osoo hin taane emoji boo'ichaa waan balleessaniif hin cufeen. Ittimi comment barreessan. No, afaan namaa cuqqaalina, dimookiraasiidha lubbu. Bani comment, uummanni akka fe'etti sagalee isaanii haa ibsatan. Emoji boo'ichaan ergina uummata jala ertan. Yaada keessan barreeffamaan qofa ibsadha. Galatooma. Akka abditti fufu. Ishi yoo yaa harka fuune jenneerraa, ijoolleen ka as jala jirta illee, ka as gubbaa jirta illee, akkam nagaa jirtu jenneerra. Dhugaa. Haqa ishee Rabbiin halaaluu fi haqa ishee Rabbiin haa baasuu fi mucaan kun miidhamtuudha. Miidhamtuudha, miidhamtuudha. Akkaataa isheen itti duutee fi akkaataa isheen maal taate hin beeknu. Haa ta'u malee sababni isaa inni guddaan isa kan jedhamee haasa'amu baay'inaan jira. Garuu immoo dubbiin kun gara kamiin deemaa jira kan jedhus gaaffii guddaa kaasaa jira. Gurbaan kun birrii kana ni deebisa moo gurbaan kun soba jedhee wanta kana sobsiises kan jedhu gaaffiin ni ka'aa jira. Gurbaan kun birrii kana deebisuu qaba. Haadhaaf haadha isheetii kennuufii qaba. Maatii isheetiif kennuufii qaba. Abbaaf haadha isheetiif kennuufii qaba. An akkas jedhee namana. Yoo immoo hin fuune ta'e isumarraa kan dhageenyee barru ta'a. Gara boodaatti ni ilaalla. Dhugaansaa ni ba'a. Ni turti malee hin hojjette miti bombiin. Akkasi sagantaa irraa qabne kanuma fakkaata, sagantaa biraatti murtu. Oroo ta'an ansuudha. Ateenyuun comment jalatti barreessuu keessan akka jarramma yoo wajjin turtan.